Amata 2. Gaafa nu wal lolle kalaas un jaalatu ture maal tana eegata. Amata 2 guutuu naatti teesse moo? Koko sanii miti akkas taanaan tiyyatan illee guyyama eeggattee jechuudha. Amata 2 guutuu. Gaafa wal lolleen gaafa xiqqoo wal lolleen. Anke yoomi obsitee teessif? Daraartuu amma maal jechuudha? Maal jechuudha? Yaa akhi haa heerumtu feetu nu La, wanni kun gammachuu aqliin laal, isiidha waa yoo isin amla amma isin kaateen hin heerumetti ammaan na naqan na akkanna ta'e. Daraartuu jedhu. Isii miti isii miti. Wanni hundi uleen hin taatu laal nasiima. Ani waa hundallee tole uleen illee qajeelchuu hin danda'u. Ati fakkeenya waan tokko tokko masalahii seetee illee haa deemtu ati amma si fakkaattee beekise. Namni dogongoruu fi beekee irraa gorfamu illee xiqqoo alaqalletti. Mee wannuma ammaantii tana dhagee amma lana siima waan biraati. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu bakka isin jirtan nageenya jiraatu dhufnee nu simadhaa. Kabajamtoota hordoftoota kiyya ji'a tokko guutuu chaanaala kiyya irraa dhabuma ta'e akka ilmoo yatiima kunoo yoo haadha manaa dhabdu wanni taatu akka beeti bakka beeti osoo argame chaanaaluma kiyya irra viidiyoo gadhiisuu baannaan waan miidiyaa kanumarraa dhaba ta'ee dachiin guutuun qabrii jala seene na fakkaata baay'ee kana fa'a. Almuhim har'a ammoo ka hajjitu dhufee maali maqaan isaa Muktaartu dhufee gurra lamaan qabate lolee lolee bakakkaa buusee akka nasiibaa daraartuu mana hin jirtu daraartuu na himatuu dhufe. Na ajjeeftaniiti walii galtanii atillee jala deemtee si araarsina jedhaa afaaniin daraartuu na ergiteeti. Daraartuun jaartii tiyya gurguruu deemti maaluma jechuu jaartii tiyya heerumsiisuu deemti maaluma isin gahee waan akkanaa yaa ibnannaa san quban qabu. Wallaa quban qabu. Na amanuu dhiisi aaree ol ka'ee kuteeyyu. Saniif daraartuu waamee yaa jama'atal khayr waan kana hunda akka quba hin qabne illee argisiisuudhaaf viidiyoo kanallee waraabee asumaan maal gaafachuu deema eenyuun argitee fi maaf akkami argitee fi wanti kunoo akkami dhugumaan heerumuu deemti moo wanuma isiin jettu laaluu deemti yoo ammoo gara daraartuutiin ta'e akka isiin dhaabattu natu godha. Garuu ammoo durumaan durseetu waan akkanaa kana keessa galuu hin qabdu turte garuu eega garte illee. Walumaa galaani waan kana walumaa galaan osoo hattaa durallee nama qopheessitee fi nama daraartuun beektu irraanuu ta'e obboleettiitii yoo waan akkanaa kana guyyaa saniin taphadhe siin taphadhe amma achi uma takka waan jiranii ansiin safaate malee namni si jaalatelee hin jiru jetteen ammaanti tan itti dhayitu. Kanaaf ammoo kan natti godha jechuudha. Waamee gaafachuu deema maalumatti waan namaa keessa sii ga'e. Akkasii kabajamtoota hordoftoota kiyya isinitti illee teessee akka hobbii keenya xumuraan wajjin turaan affeerra kooti. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Haasaa qabdaa seen yaa baliid. Baliid namaan jetta namni salaam alaikum namaan jedhaman. Saliiti. Salaam alaikum. Eegattaa salaam alaikum mate harkaana baate akka maalii Wannaa sana. Telefoona keessatti inni isaa qotamee isiif. Naannoo keenyatti beekta halangee roobi argitee Maali? gurra tokkocha ka fardaan garafan tokko jira. Yoo farda yaabbatanii dhufan jaartiin namarraa fuudhee osoo irraa gadi hin bahin jaartiin fuutee mana galchiti kooraa irraa hiitee. Yoo isin waa balleessitellee halangee masaniin mataa fi mataa miti mataan dhaaf. Dugda kanarra dhaatti miira kana hin kolfitaa? Fardaareen. Halangeen fardaati miti haadha manaatii fi haadha manaallee halangeen leenjisan laal nasiima laatti atama leenji'uu diddee harkarraa harka ulee harkarraa jabaatte maal taate na taate saa. Mti Allah so mahmahan si migramu yana. Mammaa isaa miti haa. Maaltu si ga'ee maal ati wanni ganama galgala yaa'imaan nu deemtu. Maal yoo biyyaa si godhoon Amma ammaan deemtee deemtee jaartii namaallee jaarsaan adda baasuuf itti fuudhuuf yaalii godhaarta. Tami jaartiin nama. Telefoonni fi dibee yeroo namni sochiin haasa'u dhahee nama wajjin. Tami jaartiin Maal nama. maal taate ati silaa fayyaan qabdu maal taate rakkinni kee maal? Maal gisee rakkan laalu nama dhukkubsachuu Maal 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 maal? Tayyib tami jaartiin nama ta'in jaarsa namaatiin. Yaa akii maaltu si ga'ee mee atuu maayii kana dhuftee yaa jamaatal kheer nuu keessummaadha inshaallah. Maal maal. Dhuftee jaartii namaatiin jaarsi si argettaan Tami jaartiin nama. jaartii Muktaar. Jaartii Muktaar isaan jaartii Muktaar. Situ irraa hiike. Irraa hiitee gaafii. Ni kaanumatti. Ilmoo walirraa qaban. Namni nu har'a. Ganama galgala uffata bitee dhaqee hatta isiin waliin nu araarsinaan jette. Jinniin itti kennan deebitee itti garagalte malee ati eessaa dhuftee maali maaltu si gahaa jiraattu waan kana. Isin illees nan Dhala. akkaataa isin itti kittu hin argu. Amata 2 guutuu inni dhalaa wajji olii gad deemee ilmoo isaa tanaa takkaa Dhala yoo wajjin olii gad adeemu iyyee fakkeenyaaf su'aal. Ati malee si malee namni fuusu sun dhabame ati maaltu si gahee. Ati qaadhamaan nama nagayaati dhufe faa horima ture gammachuu isaan feeneef inni. Gammachuu isii ilaalee shin fa'a ifii isaati ni gammade ifii isaati dhalaan olii gad deema. An barbaada saniin jenne daraarsu saniin jenne nasiima namni waliin nama araarsa malee Nama inni islaatti araarsa. kami keessa isii fuudhu sun osoo inni jira. Ilmi dhiiraa sun kamisa? Tara meeqaa asitti walitti na araarsattee inni muudii Ani qabatee inshallah lolee maarra. kamii jedhe kan maan isii fuudhuu deemu ilmoon. Inni nu jaartiin fadhu amma qaadhuma argatte innaan dhufa jaartitti eegee xarraggaa malee. Lala kami ka fedhu ka isii fedhu sun kami sila. Nama Ilma haadhaaf abbaan guddifte ilmoo diqaa qoy amma nas Isa. himaa manatti ilmoo diqaalaa kana ilmoo qoy ilma haadhaaf abbaan guddiftetu jaartii namaa naa hiikaa hin fuudhaa jedhaasa. Wallahi akkaataa isin digirtu Qoy jaartii namaa naa hiikaa ni fuudhaa maali. Inni jaartiin teetun aadi. Ilmoo namaa guddisuu deemaa inni ilmoo dhalaa biraan na beeka dhalaa biraan na beeka ilmoo namaa guddisuu deema. Fuudhuu isarra baate. Yoo fuudhe sila. Ilmoo jaartii namaa naa hiikaa ni fuudhaan hin taati. Hii fuudhee hiikee dura dhoktaati. Yoo hiikamtee mana abbaa jiraatte. Akka isin gammachuun jiraattu hin barbaadu. Mush, ani hin jiraatin Yoo si gahee. isi yoo Si gahee jaalatte daraartu. jaalatte lees wajjin jiraanne dhalaa Si gahee jedhe daraartuu si nagee waan sana. Lees nannee na galatii ami. Hagamii wal geelee taatan. Galatii isinin na wal barsiisan isinin wal baran. Hagamitti juma lama amma. Subhaanallah guyyaa tokkottuu namni. Geelee taatee Hin arganii daraartuu. ilaalla. Kuni badii jechuun nama beektaa. Badiin maal? Karaan badii eessa? Lakki akkaataa isin itti rakkattu kana kan namatti hin calli itti jaa. Ha? Rakkina isin jirtu kana namatti hin calli itti jaa. Inni gammadee waan fedhu akka fedhu ta'a. Isin immoo kiraa manaa yaadde mucayyoodhaaf masruufa yaadde Sanin madrasaa jedhee isii wali- waa meeqa yaadde inni immoo aadoo taa'ee jaartii tiyya. Warra hin qabdu mucayoo. Mana kiyya. Warra qabdi moo hin qabdu? Warra kabaattoo dubaa adi. Warra qabdi bar mucayoo yamanii hin jirtu. Wayin kannachuu deema hanqaadhimummaan argeef malee. Kennachuu deema maal jechuun qaadhimaan ati argite sun maaliiti? Si meeqa sii kenne? Adi waan tokko illee shan maallaqa gurguruuf hin deeman isi. Maallaqa ittiin isi gurguruu deema. Gammachiisiitiin Si hoo maal sii kenne daraartu? Waan takka illee naan kanneen gammachuu caaltuutiin barbaadama. Noo gammachuu caaltuun barbaannu? Gammachuu caaltuu barbaaddanii Ha? hiyyaa ajawaa kana fiddanii sukkaratti kaasan guyyaa meeqaniin tumaa hojii manatti itti dhagutti jira. Doo yoo tume jaartii isaati yaa kenni haa warra kennee. Ni kumarra Hin kaaya. bute. Hin butate. Isin dhiiraaf warra qaqqabdan. Anoo irra qabu argiteeti. Irra qabu jirtaa fe'a. La ati si maaliif keessa galtee siin jechuu jira malee ani irratti hin qabne. Ati hoo maaltu si naqee keessa galtee? Ani waan dirqitti heerumi jeen isaa ammaa san La la dhaqee nama maan diimee. maqaan nama maal naan jedhaan nama jechuun maal naan. La maal naan jaan. Si namni maal siin jedhu jiru? Maal naan jaan ani heerumin jeeni. Maal jetteen qofa? Jaarsaan kee dirqiidhaan kan heerumin jeeni. Dirqii miti maal jetteen? Ati ergaadhaami. Ergaa natti himana ergaa. Ergaa inni si ilmooti qaalaa asab as baay'een ka dhiira ta'u mee haa fuudhu. Isin si dhorkuu danda'a isin. Wallahi wallahi kan cabsee almoo haati baan nagagu hay maal jettu mijoo? Jaarsa koo mucaan nabsee hin jira bara hin duune. Si osoo maraate illee mucaa quraan itti qaraasisuuf walii gad deeman jiru hin argitu qoy. Lees maaltu isa maraaki? Waan nama ta'e ta'u quraan itti qaraasisuuf walii gad deemaa ra wali araarsuuf haalli itti godhaa raate akkami jaartii barbaaddee fi yaani walumaa gala maal Egaa haalli itti godhuudha qaraatiidha wanni ta'u jiraatte. Namni gizee maraate garteemi waan takka hin yaadatu jaartiidha si yaadatu waan. Lees hin yaadanne maal? Immoo maraatummaan intaluma sanatti isa maraakitatummaan. Intala san ka ganama namni maal namni maraatuun gabbaatee silaa mana beeytee hin deebitu siin jedhani. Maraataan kun Waa itti goote haa jennu ayyee mucayyoon sun waa itti goote haa jennu su'aal. Waa itti gootu. Waa itti gootu duuba. Gisee takka immoo akka isin jaartii isaa taate ni yaadata. Ni yaadata. Gisee takka immoo. Akkasuma. Isin yaadatu keefaadha. La, la, akka- Leesh siiriin akkanaa isii jirti. Barsiiriin jenne ani walumaa Siiri gala alaa ammaa sana. hasaba mazaajii jira. Daraartu namni ammaa muka ilaal namni biyya tana muka nama kenneeti. Mukuma wayii si kennee akkuma wanna atitti jala deemta. Keessaa fudhalaan. Birrii kaa keessaa fuudhanii waan qaban guutuu akka wanta Bara keessaa kan namni namaa fuudhan fa'aa jira. Si. Bar Mustafa ammas heerum hin jenneen gurbaan osoo ani yaman jiruutu na jechuu ture miizee sana san nan Yaa akii waan tana dhayee akka gidaara maxxansine micoo tana qoy ati jaarsa qoy aboo micoo fayyaa qabda. Heerum hin jenneen. Kami kan sitti mul'ee sitti maaliif si wajjin tawaasula godha sun qoy qoy maali maali. Summaaf siinuu haasa ilmoo wanti qaalaan jaarti namaa wajjin anu Yaafii daawwattoota keetiin arrabsa. daawwattoota kiyyoota taate ilmoo wanti qaalaa akkana nan daawwatin ulmaa maaf sitti haasaa sun. Haadha namaatis illee hin arrabsin. Haadha nagaa haatiin guddifne kaasuu haati guddiftee inni jaartii namaa naa hiikaan fuudhaadha. Hin jirti nan malee ani jira namni itti kennu. Naayimii naan jabaran ittumaan himeefi. Jaartii namaa jaalatee itti naayimii haa irraa hiikuudha. Kalaas xiyyatanallee jaaladhu maaltu naa feree tana booda. Amata lama Gaafa nu wallolle kalaas un jaalatu ture maal tana eegata. amata 2 guutuu naatti teesse moo? Koko sanii miti akkas taanaan xiyyatanallee guyyama eeggattee jechuudha. Amata 2 guutuu. Gaafa wallolleen gaafa xiqqoo wallolleen. Hanka yoomii obsitee teessif. Daraartuu amma maal jechuudha maal jechuudha. Yaa kee haa heerumtu feetu ni La, la, wanni kun gammachuu aqliin laal, isiidha waa yoo isin amla amma isin kaateen hin heeruma jette maal na naqan na akkan na ta'e. Daraartuu jedhe. Isii miti. Wanni hundi uleen hin taatu laal nasiima. Ani waa hundallee tole uleen illee qajeelchuu hin danda'u. Ati fakkeenya waan tokko tokko masalahii seetee illee haa deemtu ati amma si fakkaattee beekise. Namni dogongoruu fi beekee irraa gorfamu illee xiqqoo alalaqalletti. Mee wannuma ammaantii tana dhage amma lana siima waan biraatii miti ammaantii tana dhage waan dheengadda sitti hime sun guutuun akkuma safaa taatetti jimaa qabee mirqaanee siin jedhee jedhiin. Bara amma waan takka hin jenne yaadan ittumaan hime. Maaliif suuraa fiddee viidiyoon fa'aa wal Qoy misoo maal ta'e? Dullachaa mii naan jettee mi suuraan isaa kanaan ji'an khalaas. Lejni kijibaadha gurbaan dullachaa miti. Dullachaa miti. Ameerikaa yoo dullachaa naan jettee mi suuraan isaa kanaan ji'an. Dullacha ta'ee dhiisee Yoo sii taate heerumi yoo siin ta'inis mirga qabdan jeena naa jira. yoo sii ta'e heerumi yookaan Yoo isin teenis mirga qabdaan jenani ittumaan hime bas. Natti Ergaadha. Amma deemi kayyee anillee si ergaa si ergaa. Amrii mush ergaallee ajajallee ajaja jaarsaati ka'i. Ka'i itimaan. Safaaxa taphni akkasii sun hin jirtu jedheen nas hima. Yoo heerumtellee kabajamaan asumatti namni ani ufumaa. Zee haddaan ba'an la argitee mee? Iddaa ufii laakkaattee kaatee. Adda baaniitu jira. Addaa kamaa hin lakkaata. Mata lama guutuu yoo masruufa kanneen. Addaan baanii micoo nikaa irraa hiikee. Inni kuma bichaadha malee mana. Duuba osoo jaartii namaa ahdii namaa jala jirtu zimmaa namaa jala jirtu. Kan nikaaf qajeelu sun kamii jedhe qooyi qooyi. Bar nikaa irraa hin buufne shari'aan kun maal jedha? Nikaa irraa Yaa buusee maal oltusa? wanta nama dhahee akka gidaara waan nama lolchiifne tun. Ani wanni kannadde haa inuma dhuftee maas. Nama waswaasan kannaa jechuudha geetee diqqoo tamaa Laa, eegalte kan mush dura kana waswaasan eegalte. kannaas. Osoo isin yaaduu baattee Annamaan na ergeen jeen osoo isin yaaduu baatte amma qoqoo osoo isin yaaduu baatte ati yaachifte jechuudha barbaadu. Dhala maaltu ha? Hangi yoom akkanatti hiraartisin ilmoo xiqqoodha sukkaraaf daktii fi jiruudhaan isii ajjeesa. Bar jiruun isin ajjeesu daraartu kan hin jenneen. Ilmoo miidiyaa irraatti tu kennataa oya. Warri fuudhamee ilmoo miidiyaa irratti inshallah biyya biraa taa'ee ammallee gana jana jana ilmoo takka. Lee jana. Asitti dhufeen fuudhu yoo warra dhaqateen fuudhu. Isiin hayyamnaan asalaatul dhufee achi warra isaanii Duuba dhaqee maal fuudha godhaa kabajaadhaani. Yoo irraa Kabajaadhaan hiike nikeen irraa hiikamnaan iddaa ofii laakkattee dhumnaan. Iddaan lakkootira wayii ammata meeqa ammata. Ijoo nikaa irraa hiikamee nikaa irraa hiikamee Yesuus. Nikaan hiinaan khalaas. Situ hiikaa Madirkiin hiikan. Bakka itti hiikanii jiraami. Akkanumatti ofirraa yaa yasiixatti. Maal irra sila? Amma tilma guutuu isaaf obsite langa yoomii isaa obsitee ta'es. Mawduuni obsaatii miti sima maaltu naqee jedhe nama qaba fira qaba aalaa qaba aalii qabdi bicee illee anuu watta guyyaa meeqa caaltu waan kana isin wali araarsa furmaata wayii ilaalla jedhee jala deemaara. Walitti araarsuu wayii yaalii hin godhin jee wanti ta'e walitti araarsuu. Duuba eessa wali araarsanii yookaan namuma araaramuuf deemu kun namoonni Isin ta'e amma deematanii. sin eeyyamne bar. Kokkolfaa mucaan bareeda siin jetti inumaayyuu isiilleen isa aarsuuf jecha inni isa si arrabsa. Akkana shayxanni jidduu Inni kanatti. aaro. Isin aara immoo caaltuudha adiidha. Aarri keessan immoo adii miti. Kenna. Leesh dhiiraaf ni lolta dhalaaf hin loltu morfuuf dhalaaf bira dhaabbachuu Ani si bira dhaabataan jiru mijoo. Eh. Si bira dhaabataan jiru. Hanga inni isin arrabsu caalitti Koo koo duuba innaa jaarsaaf jaartii wal araarsuu fidee jara lamaan walitti oofaa koo. Innaa jedhan jaartii isaa bira dhiira Isa dhaaba. qabdee biraa deemtan. Ha? Isaanii callisii jettaan afaan keessaa. Jedheen. Keef dhiirtii. Wali araarsuu fide yaa baliid wali araarsuu fide malee ani. Gizee san dhiirumtii kamtu kam caala kamtu Inni cimaa. silaa nama kabajaa qabu taate dhalaan Ayyee arrabsu. kabajaan qabaa jennu inni himee. Dhiira Jaartii namaa. kabajaa hin qabneetitu dhalaattu harka laalatee Ilmoo irraa qabaa. dhalallee sodaachisa. Ilmoo irraa Ilmoo qabaa. isaa maali yoom takka waan ja'alaatu biteef. Bitee fi kun uffata darzanaan bitee guyyaa tokkoon guyyaa meeqa nak kennee anuun fideef. Guyyaa meeqa. Tana ammaan tana eegale inni nu. Kalaas eegale alhamdulillah tanumaa jedhe kayri rabbi walitti deebisuu jira. Hinaaffaadha maal. Tama mayyee situ furmaata itti godha kaa hinaaffamii. Situ beekamii. Ammas waan heerumi jeen isaa kanaaf maa kasabtaas. Maal jettee? Tumhaan heeruma feetu ni hayyamte feetu ni dhiiste san harka harka isii jira. Maal jetteen ayyee yaa shaaxxuuraa maal jetteen? Heerumin jenan qulfumaan Maaf kana heerumatte? walaa baneette ol hin nayne. Akkam heerumiin maal jechuudha? Yaani langa yoomi teessee isa ibsitee isa teesse. Inni nu isii jibbatee dhalaa bira jala deemee mi hanga yoomi teessee isa hidiise. Akkam gooti qofa? Firraa hiitee jiruu isii ilaallatti gaa. Ayyee akkas taanaan atillee kaa. Silaa fuudhulleen aadiif yoo fuudhallee yoo silaa fuudhee waliin mana tokko keessa galchee. Ooy daraartu yoo jaarsaaf jaartii wal loltu an kana gaafate gaafiin kiyya yoo jaarsaaf jaartii wal lolte kaana fuudhaan naa hiisisi jedhee si ergu sun maal ibsa ergee jechuu jiraan. Ni jaalate. Fira keetti daraartu. Ni jaalate. Fira keetti. Fira kiyya ta'uu baatu. Su'aal si gaafataa irraa na deebise. Walaa fira kiyya miti. Duuba maaltu si ga'ee maaltu si galche si wayyee sunummaan uumaaf si wajjin haasa. Gaadha. Si wajjin maa haasa iyyee. Ama. Ati jaarti namaati. Nama ergatu nama anuma kana waan ergatin dhiira lagallitti. Jaarsa qabaa jaarsa kiyyaan mari'adhee mee waan kana waliin barsiisee jettee maan haasa'ee maan natti hin himin. Akkana yemneen beekaree Muktaar saahiba keeti. Amma akkanatti fakkeenya akka ati deemtee itti dhayxee kanatti akka eeyyamu beekaaree akkan eeyyamne hin beeku ture. Ani dura wayitra caaltutti himee khalaas amma isii harka jira waan harka jira feetu ni hayyamtii feetu ni dhiisti. Ati itti himte. Feetu mirga qaba yoo. Ilmoon san waan sunoo Amma kaachii manguddummaa si argate sun dhufeetuma fuudhee deemuu ni deema. As dhufee warra isaanii dhaqanii aruusa godhe. Warra isaanii dhaqan rakkoon qabu marhabaa. Warra isaanii Warra isaanii akkamiin dhaqan ayyee. Warra isaanii akkan na ta'uu yana. Ati mucaa kana saahibummaa wal qabnaan beektu seyyee. Saahibummaa wal qabdanii. Ee wannoo kana fakkeenyaaf osoo gurguranii obboleessa kiyya mucayyoo naga yoomii mucayyoon namaa quba azzabamti. Heerumuu deemti. Dhiira taatee horatta jechuun yoo wallaalle. Ani namni eessaa dhuftanii ji'a lamaa bar ji'a lamatti eessaa dhuftee ati yoomii dhuftee ji'a lamatti. Maal kun mi'aa fi. Saahiba kiyyatti harka. Daa namni waan naan jedha ani waan naan jedha jaartiin. Saahiba kiyyatti harka qabdu ani lees waan hin argu takka. Jaartiin Mustafaatu adda baasee. Lees adda baasite jaartiin Mustafaa duraan wajjin jirani. Nama meeshaa fiffidee guyyuu waa fiffidee kun asiin achi zooru. Mii'uu. Kai meena biraa amma kai. Amma deem deemi laa eessa dheetaa kai ituma caaltuu bira dhaqe. Ayib mucaalleen deebi'ee reebii mucaa kabiraa itti fuuna yoo nama horotu taate yookaan yoo zan waan hin jirtu iyyuu deem tama biraa barbaadadhu. Tama biraa barbaadee yoo. Kala an keessaa bee. Kalas kai eeyyee na biraa kai waan caaltuu bira dhaqe deemi deemi caaltuu bira dhaqe. Mucaan wayiitu hin jiru obboleettii tiyyaa yoo barbaadatte karaa biraatiin barbaadadhu. Haa daraartuu irraanii miti jedhiin kai yoo telefoonis. Kai safaaxaa mamuu xixiqqoo tan irraa dhiisi kana Mustafaa. Anama bakka dhaqee deebuu deema. Hagan deebutti waan san xuruu halli itti godhi na eegi. Kana Mustafaa.